Daawwattoota keenya akka mooltan akkam bultan egaa qophii sagantaan har'aa keessummaa lama qabadhee dhiyaadheera haalli irratti haasofnu Itoophiyaa tokkittii ijaaruuf hojjechaa jirra yaadni jedhu ilaalcha Oromiyaan kan uummata biyya Itoophiyaa keessa jiraatu hundaati jedhu keessaa burqa. Karaa biraa immoo gaafiin hundee qabeessi attamitti Oromiyaan bu'aa uummata Oromoo qofaaf taati kan jedhudha. Dhugaadha namni hundi waan fedhe yaaduuf mirga qaba. Garuu tattaaffiin Oromiyaan qabeenya namootii kaanii taasisuudhaaf godhamaa jiru haala humnoonni kanaan dura ijaaramanii Oromiyaa qooddatanii fi saamicha cunqursaa buqqisuu fi duguggaa sanyii Oromoo irratti kanaan dura raawwatamee ture waliin wal fakkaata namootiin jedhanis hima jiru. Haala akkasii keessatti attamitti nageenyi ilaalcha adda ta'an lamaan kana jidduutti uumamuu danda'a gaafii jedhu deebisuu fi tattaafachuu keenya dura ukkaamsaan siyaasaa hamma Oromiyaa keessatti deemaa jiru oolee bulee eessa gaalaata gaafii jedhu gaafiin jedhu ka'umsa marii keenya har'aati. Gaaga'umsa OPDO fi ABO jidduutti uumame gammachuudhaan fudhatanii qaamonni shubbisaa jiranii warra maqaan Oromiyaa jedhamtu baduu qabaa. Nama lammummaa Itoophiyaa fudhate malee kan biraa mirga argachuu hin qabu. Oromoon akka sabaatti mirga argachuun dhoowwamee akka Itoophiyaatti of waamuu qaba. Qubeen badee Amaarinyaan deebisee lalisuu qaba. Seenaan Oromoo sobadhaa. Qeerroon diina biyyaati. Finfinneen magaala Oromoo mitii fi kan kana fakkaatu yoo ta'u, jarri kun bifa gorsituutiin bobaa OPDO jala seenanii ABO rukuchiisuun sana booda immoo OPDO mataa ishiitti garagalanii balleessuu warra karoorfatanii lafa kaawwatanii karoora kanaan hojjechaa jiranidha. Gurmuuwwan kun gareen kan Oromoo jaarraa tokkoof caala ajjeesaa fi buqqisaa turan yoo ta'an, gariin biraa immoo warra waggaa 27 guutuu Oromoo hidhaa fi ajjeesaa turanidha. Jara kanaaf carraan akkasii kennamuun immoo madaa ofii keessatti muka ofitti qirixuudha jechuudha. Wanti beekamuu qabu hundaafuu garuu Oromoon si'aanachi gateettii ittiin gabroonfattuu Abashaa baatu akka hin qabnee fi abbaan irree kamiyyuu akka hin keessummeessinedha. Hundaafuu egaa keessummoonni koo obbo Xahaa Abdii fi Profeesar Asfaa Bayyanaa afeerraa koo fudhattanii as mandhee sabquunnamtii kanarratti argamuu keessaniif durseen isin galateeffadha. Egaa iddan kana jedhee booda gaafiin ani isin gaafachuu barbaadu dura obbo Xahaan gaafadha. Obbo Xahaa egaa bara dheeraa waa'ee qabsoo Oromoo kana duukaa buutanii argitaniittu bara TPLF ijaarsa Oromoo OPDO jedhamtu dhaabuu shi dhageessan ijaarsi sun waggaa 27 booda guddatee impaayera sana bulchuudhaaf deemuu danda'a jettanii tilmaamtanii yaada akkasii sammuu keessa simbulee beeka. Gaaffii jabduudha dura waan nu afeertee fi galatoomin obbo Rundaasaa. Galatoomaa isinillee. Gaaffii jabduu kaaftee yeroo jalqabaa TPLF fi Adda Bilisummaa Oromoo waa'ilummaa jabduu qaban ture wal gargaaranii mirga uummata isaanii deebisuu. Mirga hiree murannaa ummatoota isaaniitiif qabsaa'u akkasuma immoo Itoophiyaas jijjiiruu fi biyya hunduma keenyaaf taatu waliin ijaaruun danda'ama jedhanii wal gargaaranii waliin qabsaa'aa turanii. Gaafa qabsoon tun jabaattee qabsoo ummatoota biraatis dabalattee fakkeenyaaf ka Ogaadeen Eertiraa keessaa hundi dabalame mootummaan dargii laafu humni TPLF ammoo jabaachaa akka dhufuuni waan bakka bu'u mala dha'uun jalqabame. Addi Bilisummaa Oromoollee jaarmoota adda addaa warra dargii morman wajjin waan bakka dargii bu'u qopheessuuf yaada dhiheessee TPLFis yaada san fakkaatu dhiheessite. Ka TPLF dhiheessite akka lamatti.
Tokko adda tokkummaa ka tarsimoo. Lammaffaan adda tokkummaa ka tooftaati. Ka tooftaa kuni adda bilisummaa Oromoo dabalataa. Ka tarsimoo warra isiin ufii ijaarte booda akka barreetti warra isiin ufii ijaarte qajeelfama kennituuf akka ta'anitti qopheessiti. Adda bilisummaa Oromoo wanni warra tooftaa adda tokkummaa tooftaa keessa ramaddeef yeroo waliin hojjechaa turre sanitti addi bilisummaa Oromoo akka ajaja isaanii fudhanne baran hojii isaanii ergaa isaanii hojiirra oolchuuf miti. Mirga hiree murannaa uummata Oromootiif qabsaa'aa mirga Oromootiif qabsaa'aa immoo ajaja Oromoo biraa fudhachuu ergaa isaanii hojiirra oolchuu hin ta'u jechuu mirkaniin baran. Kanaaf adda bilisummaa Oromooti wajjin hojjechuun barbaanne egaa isaan bifa saniin dhiheessan. Gaafa jaarmaa dura ka tolchani bubu'aa EPRP irraa hafe fudhaniiti gaafa san maqaan isaanii EPDM jedhaniini amma Oromoo Amaaraa Dimokiraatik Paartii ka ta'e kana dhumarratti isa san tolchanii nuunillee wal barsiisan adda bilisummaa Oromooti wajjin wal barsiisanii takka turanii gaafa 1990 akka lakkoofsa Girigooriyaan jaarmaa biraa ka maqaa Oromoo qabu kan OPDO ka jedhan kan amma ODP ta'e tolchan. Addi bilisummaa Oromoo kana irraa gammachuu hin godhannee isaanitti akka fudhataman qabne. Gochi kuni qabsoo Oromootiifis akka gaarii hin taane, qabsoo uummata Itoophiyaa guutuufis akka gaarii hin taane, jeequmsa akka kaasu. Akka jalqabnatti waliin hojjechuu wal gargaaruu itti fufuu qabna. Jaarmaa biraa isin hin barbaachisu keessattuu jaarmaa Oromoo. Ka isin hooggantan hin barbaachisu jennee haasawa wajjibanne balaaleffanne illee labsa baafne balaaleffanne wajjin ammoo hundi keenya qabsoorra waan jirruuf gargar hafuu hin dandeenyu haasawa banne isaanii wajjin maaliif isin barbaachise? Jeequmsa uumaa Oromoo gidduuttis Itoophiyaa keessattis dansaan wajji haasofne. Waayiloonni biraa waayiloonni qabsoo warri dargii morman keessattuu jaarmoonni jaarmaa Eertiraa keessaa tokko gidduu seenee jaarsummaa haasofne gaafa tokko yeroo ji'a gaafa waraanni Iraaq jalqabaa ta'u gaafa Kuwait keessaa baasan walirra bu'e yeroo sadii. Bush inni du'e. Bush duraa Iraaqiin weeraruuf qophaa'aa turan yeroo sanii walgeenyee muummichi ministeeraa ka durii mataan TPLF bakka jirutti mataan EPLF adda bilisummaa uummata Tigraay bakka jirutti haasawa bal'aa goonee akka jaarmaa biraan tolchine ABO'tti akka dabalamanii obboleeyyan keenya suni jechuun yaadni dhihaate jarri Eertiraallee akkuma waliin hojjechaa ture jaarmanii sadeen itti fufne dansa jedhanii muummichi ministeeraa ka durii suni amma jiraatee ofirraan deebisu tole gaanam fudhaa eegajee booda yaada isaanitti jijjiire bullee karaa kam deemanii yoom dhaqanii gaafa jennu yaada isaa jijjiiree itti fufee jaarmaa ta'an. Nuyi gaa dallansuun dhayne TPLF wajjii sariiroon keenya akka jiraatu. Obbolaa keenya kaa kophatti jaarree immoo bobbaafna jedhan kanallee wal nu barsiisa akkuma EPDM sanii waan dandeenyu waliin carraaqna jenneeni maaliif kana goone nuti obboleeyyan keenya kaa achitti Tigraay keessa jiraman wajji rakkoon qabna rakkoon TPLF wajji jechuudha hundeedhaan. Kanatu ture gaafa hamma danda'ametti akka walitti nu fidanii waliin haasofnu tattaafachaa turre EPDM wajjinillee OPDO miseensota OPDO wajjinillee wal arguu ka dandeenye dhumarratti gaafa konferensiin yeroo ce'umsaa tolfamu bara 91 akka lakkoofsa Girigooriyaan
gaafas ture kaartuumitti waajjira ABO'tti wal argine isaanii fi miseensota OPDO lamaa fi miseensa EPDM tokko ta'anii dhiyaana wajjin nyaannee mari'annee namuu waan danda'u karaa danda'een akka gumaachuu sirna uummata hundaaf ta'u Oromoo fi uummattoota biraatiifis ta'u ijaaruutti wal gargaaru jechaan gargar baane. Egaa bifa tanaantu jaarmanni suni wajjin hojjechuu dandeenya hamma danda'ame. Gara TPLF ammoo eegaa jaarmaa kana tolfatanii adda bilisummaa Oromootti dhugatti dhimma hin godhanne akka diinaatti farrajanii rukutuuf ture. Bara 1991 ABO'n shaggariis gahee uummata keenya seenee mootummaa yeroo ce'umsaatti qooda fudhachuun suni akka lamatti ilaaluu dandeenya. Tokko akka ABO'n itti fudhatee kun akka TPLF itti ilaala. TPLF'if waan yerooti hanga biyya tasgabbeessanii qubatan ABO'n achi jiraachuun leejitimaayis hin godhuufi. Maaliif ABO'n ergaa isaanii ta'uun akka hin dandeenye waan baraniif warruma isaan jaaranii hooggananii wajjin hojjechuuf malee ABO wajjin hojjechuuf waan hin qabani. Fedhaas hin qabani, sagantaa sanis hin qaban. ABO akka diinaatti farrajanii rukutuuf ture. ABO keessa immoo yaadni garaagara ta'e. Humni tokko jara kana waliin hojjechuun hin mijataa yaalii goonuu ka jiru ijibbaata goonuudha. Gara kaaniin lakkii isaanii wajji hojjechuun hin mijatu ABO akka waa'ila qabsootti ilaalaa hin jiranii humna haa jabeeffannu ka jiru bifa tanaanii turre jechuudha. Akka argame sanitti isaan humna ofii ijaaran ka isaan wajjin hojjetu san hambisanii ABO sochii politikaa gaafasii keessa akka bahu umarratti itti dhibbisanii akka waajjira keessatti namoota ajjeesuu hidhuu miseensota keenya uummatatti karaa hundaan itti duuluudhaan ABO'tti dhibbisanii akka qabsoo yeroo sanii keessa Itoophiyaa keessatti akka qoodan fudhanne biyya jijjiiruu sanarratti akka gumaachine godhanii jaarmaa isaanii tolchanii hoogganansanii wajjin itti fufan jechuudha. Gaafas maal yaaddanii yoo jette nuyi wanni wal nu barsiisaas jennee TPLF gaafannee walis baruu dandeenye hanga danda'ame gaafa 91 sanii mootummaa ce'umsaa keessa hamma ABO'n jirutti waliin hojjechuuf yaalee ka goone. OPDO wajjin wal nu barsiisaa jettanii? Eeyyee. Walis barree waliinis hojjanne uummanni keenyaas akka walitti dhiyaannee waliin dubbannu gaafachaa ture. Fakkeenyaaf gaafa shaggar seennu bara 1991 aanaa hunda keessaa manguddoonni Oromoo wal jaaranii shaggarii abbaan gooyyuu tokko keessa turanii isaanillee akka jaarmoonni Oromoo hundumtuu ka garagaraa dhufan ka Soomaaliyaa turanis jiru hundi akka walitti dhiyaatee waliin hojjetu. Isaan wajjin ammoo warra gara Soomaaliyaa dhufe sanis odoo shaggariin gahidii kaartuumitti wal geenyee sagantaa waliin baafanne akka wal gargaaru. ABO'n garaa bal'inaan jaarmoota hunda wajjin hojjechuuf sagantaa qaba ture. Nuyi ka yaadne gaafa sanii obboleeyyan keenya ka alagawoota sanii wajjin hojjetanii yeroo malee hanga tokko malee akka mirga isaanii akka jaarmaattis mirga isaaniillee falmatan. Miidhaa uummata keenya irra jirullee akka falmuuf jiran abdii guutuu qabna turre. Dhugaasitti himuuf akka Kaartuumittis warra OPDO wajjinis walii galletti isaanis waan danda'an akka hojjetan nullee gara keenyaan akka jalqabnetti dhimma uummata keenya akka duukaa buunu walii gallee abdiin keenya miseensota keenya hoogganees ka beeku nuti elineetiin goonu orma kana diinan godhannu obboleeyyan keenya rakkoon nuti qabnu principal warra TPLF wajji ka isaanii gurmeessee nurratti bobbaasu malee isaan wajjin
walquba qabaannee hojjechuu qabna. TPLF ammoo akkatti nama qabdu waan beeknuuf isiinuu sochooftee warra dammaqiinsa hin qabne dammassiti. Miidhaan isin irraan geessuu hin dammessa. Gaaffiin uummata keenyaatis bakka hundaa dhiyaatte yeroo gabaabaa keessatti hacuuccaa TPLF irraa hurgusan jennee amantii guutuu qabna turre akka dhugaatti yeroo fudhate malee kata'e kanuma. Baay'ee galatoome goota wanti kun egaa garamitti nu fidaa hundee itti opidiyoon uumamee fi deemee immoo har'a as ga'ee innumtummoo jabaatee aangoo siyaasaa biyya sanaa qabatee jira. Amma gaa Profeesar Asfaaw kanumaan walitti qabatee kan inni siin gaafadhu garaagarummaan ABO fi opidiyoo jidduu bara dheeraadhaaf deemaa ture. Egaa maal akka fakkaatu hin beektu keessa jiraattaniittu amma immoo garaagarummaan amma jiru kun barbaachisaadhaayyuu silaa'uu bara dheeraadhaaf deemaa ture amma immoo silaa gabaabbachuun irra hin jiraatu akka obbo Tahaan ibsan kanatti waliigaltee yaalameera hamma silaa garaagarummaan jiru lolli jiru yookiin wal qocholuun jiru kun sirriidha isinitti fakkaata. Sirrii miti kanarratti namni intarestii Oromoo qabu hundi waan walii galu natti fakkaata. Ammoo ganamee dhumti dubbii kanaa kan lola taatee fi ABO fi yeroo sana OPDO'n amma immoo ODP'n dhaadannoo irratti walii galan tokko hin qabani turan. Slogan, common sloganii qabani. Kuni yeroo darbe tuqeen ture waa'ee revolutionii fi lola revolutionii fi lola reformii gidduu jiru sanarraa ka'a. Kani reformii warri barbaadani dhaadannoon isaanii gara caalu Itoophiyaa mararfata. Warri jijjiirama barbaadan immoo yoo tokkummaan Itoophiyaa kun humna malee garmalee afarsamu shakkii keessa seena. Maaltu fide kanaa kan jedhu. Kanarraati tokkummaa dhaadannoo irratti hundaa'e yookiin immoo revolutionii fi reformii jechaan kan buqqisuu sirna ture buqqisuu barbaaduu fi kan fooyyessuu barbaadu. Gidduu yeroo baay'ee seenaa biyya adda addaa keessatti argite araarri baay'ee rakkisaadha. Kan buqqisuu barbaadu paashinii fi immooshinii yaada irreetiin deema. Kan jijjiiruu barbaadu immoo waan darbe sana keessaa waan baay'ee tiksuu kan barbaadu waan jiruuf araarri baay'ee rakkoodha. Keessumaa immoo yeroo baay'eedhaaf otoo slogaanii irratti lamaanuu walii galuu duwwaa miti. Waraqaa irratti katabuu duwwaa miti. Slogaanii dhaadannoo irratti akka gaariitti wal simatanii wal irratti walii galanii lamaanuu tarkaanfachiisan suni hin jiru. Kun immoo maal fide booda wal amantee dhabuu fide. Wal amantee dhabuun kun amma akka mul'atutti karaa mootummaa disipiliiniin hanqatee maqaa ABO'tiin namoonni hidhatanii nagaa biyyaa booressan jiru jedhu. Maqaa ABO'tiin namni hidhatee biyya booressu yoo jiraate kuni ABO'n illee waan kana waan fudhatu miti. Garuma caaluyyuu maqaa ABO waan xureessuuf ABO'nis kanarratti mootummaa wajjin waliigaluu qabu jechaadha. Waliigaluu ni danda'ama. Karaa ABO immoo yoo laalte humni waraanaa kan sababa disipiliinii kanaan sababa namoonni maqaa ABO'tiin hidhatanii nagaa booressan kan jedhu kanaan asiif achi naanna'u kuni waboo hiikkachiisuudhaafidha kan jedhu shakkiin dhalate. Argitee shakkiin kuni durumaanuu revolutionii fi reformiin buqqisuu fi fooyyessuun common uniting slogan dhaadannoon jara kana walitti fidu
ganamumaa jalqabee waan waliin hin guddanneef waan waliin hin deemneef waan kuni gara wal amantii dhabuu irratti dhufe. Egaa inni dura lack of uniting slogan yookiin immoo dhaadannoo waliin guduunfu jara kan achi karraa ka'ee immoo wal amantee dhabuu. Wal amantee booda immoo dogoggoratu hojjetamuu jalqabame. Yoo wal shakkitu otoo nan dursiin wal dursaa fa'a dhufe keessumaa anaan amma dogoggorri karaa Moyaalee godhame dogoggorri immoo gidduu kana keessumaa baay'ee kan garaana nyaatu gidduu kana namoota lamaan tokko waajjira ABO keessa kan hojjetan staafii ABO hojjettoota ABO eengadda natti fakkaata humni mootummaa qabee humna mootummaa natti fakkaata dhibbarraa dhibban beeku aqadii qabanii yoo seeraan qabaman yoo jarri kun badii qabaatan waan dhoksaadhaan qabamtuuf hin jiru beekta guyyaadhaan dhufanii hin barbaadamta seerri si barbaada jedhanii tarkaanfiin seeraa fudhatamuu danda'a. Halkaniin dhaqanii namoota ammoo kanaan dhibbarraa dhibba gubbaadhaan waan mangistiin mootummaan Dr. Abiy faa beekanii ta'uu natti hin fakkaatu kun. Sirriidha. Dhiifama informisi gochuudhaaf har'a gadhiifama. Dhiqayeera. Hiikamuu isaanii miti inni baay'ee gaariidha hiikamuu isaanii. Durumaan maaltu fidee hidhamuu isaanii hin jedhaa jira. Ergi hidhamuu barbaachisaa ta'e jala hojjetan yeroo dhaqanii fuulduruma dhoksaa malee jara kana hin barbaanna seeraaf jedhanii seeraan gaafachuu ni danda'u ture. waan akkasii na yaaddessaa misteekiin kun egaa wal amantee dhabuurraatti tuulamaa dhufaa booda konfliktii guddaa ta'aa jechaadha. Sirriidha. Asuma irratti gabaabsee waan inni si gaafachuu barbaadu. So hamma egaa obbo Xahaan ibsaniiru walitti araaramanii waan Oromoo irratti wajjin hojjechuu kan jedhu irratti hojjechaa turre. Wayyaanee gaafanneeyyuu wal nu barsiisaa jennee jaarsi Oromoos bahee jaarsummaanis bahee walitti nu fiduuf tattaafate. Egaa bara dheeraadha jechaadha. Waggaan 27 gabaabaa miti. Amma garuu isin lamaanuu akkanaa deebitan kan hin barbaadu. Wanni ABO fi OPDO'n amma jiru kun hirmatan akka walootti wajjin hirmatan yaanni isaan lachanuu qixxeetti mararfatan jira kan fa'i yoo jiraate. Kanaaf immoo kami? Professor Asfaw. Kan inni guddaan tokko lamaanuu ABO'nis ODP'nis bal'aa saba Oromoo amanuu qabu. Olaantummaa sabaa amanuu qabu lamaanuu. Nagaan biyyaa ol aanaa akka ta'e lamaanuu leegaasii guddaa seenaa bareedaa dhiisanii akka darban kuni walitti isaan fiduu qaba. Keessumaa immoo jaarsoliin biyyaa ulfinaan ilaalamuu qabu, sodaatamuus qabu. Maaliifi kan alaa dhufee nu araarsu hin jiru, kan qabnu, kan aadaan keenya safuudhaan lafa nuu kaa'e yoo namni wal lole jaarsolii araarsa. Kuni seeraaf seeratti wal lole jaarsoliin duwwaadha kan seerri gidduu lixee kan humnaan araarsu hin jiru. Jaarsoliin ammallee ani waggaa 2-3 darbe baay'een itti boonaa ture. Abbaan Gadaa waan akkasii irratti in mul'ata ture, gadi ba'ee dubbataa hojii araarsaa hojjetaa ture. Amma egaa jalaan hin hojjeta ta'a. Garuu baay'een dhageenyu Abbaan Gadaa inni haaraa waan hojjetaa jiru. Qeequu koomitti garuu akka argamutti gadi ba'ee dubbiin kun dubbii Oromoo jaataate kakakteetti olii kana fudhate itti darbee wanti kun dhaabbachuu qaba jedhee dubbachuu qaba. Kanaaf kuni karaa jaarsummaa itti amanuu, nagaatti amanuu, sabni olaantummaa sabaa itti amanuu, booda immoo yoo filannoon dhufu lamaanuu filannoo sana qophaa'uu jechaan egaa olaantummaa sabaa isuman duraan jedheedha.
amananii fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Kana kan walitti isaan fiduu danda'u nagaa biyyaa wajjiniin jechaa kooti. Hayyee galatoom Profeesar Asfaaw. Obbo Tahaa amma akka Profeesar jedhanitti egaa olaantummaa bu'aa uummataa, olaantummaa seeraa fi heeraa, aadaa olaantummaa aadaa jechuun jaarsoo fi kabajaan ulfinaan wajjin ta'anii dhageeffachuu, filannoo immoo hin goona jedhan sanas immoo lachanuu ulfeessuu. Hoo xiqqaate egaa waan arfan kanarratti walii galuu jechaadha, hin qooddatu jechaadha. Isin immoo akka argitanitti egaa eega dhuguma kun kana ta'e wanti OPDO'n dhiisuu qaba jettan, wanti immoo ABO'nis dhiisuu qaba yookiin dhiisuu hin qabu jettan maalin as keessaa wanti gabaabumatti? Rakkoon amma jirtu OPDO'n durii ODP'n amma mootummaadha. Mootummaa naannoo Oromiyaatis mootummaa federaalaa keessattis aanjaa guddaa qaba. Mootummaa Oromootiif jedhanii warri dubbatanis jiru. Isaanillee akkasitti ilaalu. Rakkoon takka bakka tana jirti. Shakki walirraa qabu amma addi bilisummaa Oromootis waan shakku qaba. ODP'nis waan shakku qaba natti fakkaata waan amma dhaga'urraa. Dhiifamu. Gara adda bilisummaa Oromoo shakkiin jirtu olaantummaa seeraa yoo jedhu waan ABO olaalu qofarratti malee gaaffii uummataa duutii haa dhaabbattuufaa kan jiru irratti akkasitti itti duulaan jiru. Raayyaan ittisa biyyaa kan jedhamu uummata baraaraan jiruu dandamachiisaan jiruudha. Kanaatu shakkiitti uume natti fakkaata. Kan hin dhaga'us kanuma lafa sanarra waan hin jirreef amma. Gara ODP'ttis inumaa TPLFitu duukaa jira jajjabeessallee amma jechuu gahuun ni jirti. Kun hundumtuu barbaachisanatti hin fakkaatu. Dura ofiif wal amanuutu irra jira. Waliigaltee godhatanii waliigaltee taasisan isaantu beeka diiteelii. Amma akka kaleessaa fi dheengadda himamutti waliigaltee san keessaa wanni guutamuu hin dandeenye hin jirtu yoo dhugaa dubbanna jenne. ABO'n ka gaafatus, ODP'n gaafatus waanuma guutamuu danda'u. Humni biraa ka isaan walitti buusuuf dhiibbaa godhaa jiru yoo jiraate malee gaaffiin gara lachuu guutamuu dandeessi. Jaarsi biyyaatis, qeerroonis kana duukaa bu'ee akka hojiirra oolchan taasisuun hin danda'amanatti fakkaata. Isaan lachuu maqaa ummataatiin kakatu. Kun immoo shakkiin qabu. Namuu qooda qaba. ABO'nis qooda qaba. Qabsoo tana jalqabarraa hanga ammaa akka gaggeessaa ture. Miseensonni ODP'ttis qooda guddaa qabu. Gara ODP garuu miseensonni isaanii hundumtuu wal duukaa hiriiranii waliigaltee san fudhatanii jijjiirama kana riifoormii deemaa jiru kana fudhatan jechuun rakkisaadha. Ka shakkii uume tokko kana ABO'tti gadi hin buune Dr. Abiyyii fi obbo Lammaa fi waayilota isaanii hanga tokkorraa kaafe jijjiiramni kun yaadni isaa gadi hin buune hin fudhatamne koopereet godhaan jiranii gargaarsa maluuf ABO'f kennaan jiranidha. Gargaartotaa fi miseensota ABO'tis dallansiise. Kanaatu jira. Ka isaan lachuu hanga dhimma uummataatiif dubbatanitti mirga uummata Oromoo falmanitti biyya guutuus tasgabbeessuu fi biyya hundumaaf taatu uumuuf amma hojjenna jedhanitti wanni irratti waliin galle jiraachuun qabuun jedha. Gaaffiin ABO'dha akka kaleef deengatti kan jedhetti gabaabduudha waan gara waraanaa waan irra walii galantu jira. Namoonni garii humnoonni addi bilisummaa Oromoo karaa nagaa akeeka isaa duukaa bu'uu jibban ka Oromoon ta'inis
fakkeenyaaf Oromoo keessallee probably jiraachuutu mala. Isaan kuni akka addi bilisummaa Oromoo jilbiiffatu taasisuuf dhiibbaa godhuun isaanii hin mala. Kana garuu Dr. Abiyyi fi obbo Lammaanis mootummaan Oromiyaatii fi naannoo Oromiyaatii fi mootummaa federaalaatis fudhachuu qaban natti hin fakkaatu sababuun irra hin jiru. Miseensota jaarmoota Oromoo garagaraa kan isaan waamanii afeeranii waliin hojjechaa jiru. Qixxeetti ilaalu hundumaa dhiheessuutu irra jira malee tokko maddii goranii kaan fageessuun irraan eeggamu. Garuu wal birrachuun tun ni jirti. Karaa mijjatuun akka walitti buune taasisu. Lolli akka jidduu isaaniitti hin argamne taasisuutu namarra jira. Lachuu obsa godhachuun waliigalteen isaanii gabaabdu takka waa'ee waraanaati. Waraana sensational godhanii hidhannoo hiikkachiisuu, hidhachiisuu waan jedhu haasa'uu dhiisuutu namarra jira. Ormi garii beekaati garasitti oofaa. Hidhachiisuu fi hiikkachiisuu miti. Karaa qabsoo nagaa, qabsoo karaa nagaa, karaa dimokiraasii falmaa nagaa keessa waliin seenuudhaaf. Kuni waan yerooti. Falmaa tana eenyuutu dhumarratti injifataa? Filmaataatu godhama waan jedhameef waggaa 2 booda filmaata uummataatiif san dhiisuudha. Eenyuutu injifataa? Namuu qooda qabaa. Amma anaatu cala jechuus dhiisuu qabanii. Humnoota immoo isaanii walitti buusuuf dhiibbaa godhanillee dhaggeeffachuun irra hin jiru. Waraanni wal waraanuun haftee humni waraanaa ka ABO karaa jireenya nagaatti deebi'u. Humna tika biyyaa keessatti ka danda'u ramadamuu. Kaan ammoo jireenya siviilii jireenya nagaatti akka deebi'u taasisuudha. Kanas irratti waliigaluu danda'ama. Koree ABO'dhaa fi mootummaa Itoophiyaa jidduu mootummaa naannoo Oromiyaa jidduu dhaabateetu jira. Inni kun deebi'ee waa'een waraanaa kun akkamitti akka furmaata argatu karaa nagaa deebisanii haasa'uudha kan barbaachisu. Inni kun yoo furmaata argate argachuus qaba. Humni Oromoo hundi kanarratti bobba'uu qaba akka walitti hin buune jarri kun. Furmaata kun yoo argate gaaffiin biraa hundi ka guutamuu dandeessu jedhee yaada. Kan ammoo sensational godhuu miti. Hidhannoo hiikkachiisuu waan jedhu haasa'uu dhiisuudha. Qabsoo karaa nagaatiif wal qopheessuudha, wal gargaaruudha kanarratti. Jaarmanni kun lameen waliin hojjechuu qaban. Kana eegaan jedhee yoo naa dhiifte akkatti gara seenaatti yoo deebinee ilaalle humni Oromoo amma sadarkaa har'aa gahee ka riifoormii biyya Itoophiyaa keessatti deemaa jirtu tana geggeessuu danda'u walitti dhihaatee waliin hojjechuun dirqiidhaan jedha. Amma dhihoo torbee dabre, wiikindii dabre addi dimokiraasa addi ODP'n walgahii kophaa godhatee labsa osoo hin baasin dura marii isaan deemsantu jira. Marii san odoo jaarmoota Oromoo hundumaa yaamee waliin haasawanii irra gaarii ta'a jedheetii yaada. Carraa kana dabarsuun nurra hin jiru. Carraa durin argatin Oromoon irra argatee jira. Dammaqiinsi uummata keenyaa sadarkaa kana duran argamin irra gahee jira. Waan as duran argamiin seenaa keessatti. Kana wal yaadachiisuun barbaachisaadha. Baay'ee galatoomi obboota itti deebina. Isin lachanuu wanti kaaftan egaa ABO'nis dhiisuu qaba. Opidiyoonis dhiisuu qaba wanti isin jettaniif achi keessa akka ijootti akka gurmuutti akka jira miti akka waan hangafaatti fudhachuun kan danda'amu shakkiidha. Shakkii keessaa immoo Profeesar Asfaaw wanni shakkii uumuu tokko guddaani wanna qaxxaamuraan hojjetame tokko hin argama. Fakkeenyaaf Opidiyoo jedheen dubbachaa ture maqaasaa Opidiyoo jechaan ture maaliif yoonaan jettanii seerri EPRDF bylaws jechuu kooti seerri isaanii maal jedhaa jaarmaan kamuu arfan sana kan EPRDF ijaaran arfan sunu
nama dabalachuus hin danda'anii walitti makamuus hin danda'anii maqaas geeddarachuu hin danda'anii jedha. Amma EPRDF'n suni akkuma jiru totoo jiru OPDO'nis maqaa isaa hin geeddarate nama biraas ofitti makee ODF faafitti makee kan warra Amaaraas akkasuma maqaa isaa jijjiirratee gurmuu biraa ofitti make. Amma gaa karaa tokko akkasitti of jijjiiruun sun mataan isaa'u fedhii fi gaggabdii gara fuulduraatti aangootti bahuudhaaf qabanituyyuu seera mataa isaanii kan EPRDF jedhamu sanayyuu jigsanii otoo seera sanan eegin maqaa jijjiirratanii nama biraattis makamanii wal faana'uu EPRDF hin jiru jechuudha. Nama jechisiisa. Kun immoo nama shakkisiisa. Kan akkamitti ilaaltu dhuguma fedhii gurguddoon irraa hin argamu asirraa shakkiisa amma sitti tuqxamni reforming gadi hin buune namni naannoo hundatti buqqa'u dhaqanii qarqaarre wal faana'uu karaa sana goraniituyyuu Oromoo rukutu hin buqqisu. Kun otoo akkuma jirutti ta'ee maqaa jijjiirrachuun kunii fi seeruma kan isaaniiyyuu diiguun isaanii amma EPRDF'n iyyuu akka hin jirretti ta'uun isaa'u ambiishinii wayiin argisiisu gara fuulduraatti Profeesar Asfaaw. EPRDF tokkummaa isaa eegee gara fuulduraatti deemaa jedhee sana ilaaluuf na rakkisa. Maaliifi hamma yoonaatti waraanni biyya sanaa, administration biyya sanaa akkuma EPRDF dhaabetti haa ta'u malee gararraarraa arfan sun amma deemee bakka waliin hojjechuu hin dandeenye waan gahan natti fakkaata. Kanaaf diigameeras jechuu dandeessa, hin diigamnes jechuu dandeessa. Bakka karaa tokko diigameera, karaa immoo hin diigamne administreeshinii biyya sana yoo laalte, akkuma sila waraana yoo laalte, fuula adda addaatiin biyya sana kan ammayyuu bulchu qaamuma istiraakchariidhuma yeroo EPRDF ijaaramedha. Suni maal fida gara fuulduraatti waan tokko waan arginudha. Amma fakkeenyaaf waraanni hammam mootummaa haaraa Dr. Abiyyiin hooggamamu kanaaf waraanni kun ajajama. Yeroo dhaqanii biiroo isaa dhaqanii hayyama malee seenanii disipiliinii malee dhaqanii itti dubbatan sana argineerraa ammoo seengaddaa dhaqaatti to'adhaa jedhamanii gaafa mooyaleetti ergaman to'achuu dhiisaniyyuu nama gar tokko goranii gar tokko irratti dhukaasaa turanii kan jedhu dhageenya. Kanaafi humni sun hammam ajajamaa mootummaan amma jiru istiraakcharii sana akka hammamii amma harka gashateera. Suni shakkiin qaba sanarratti. Garuu waaniin asirratti tuttuquu barbaadu EPRDF tokkummaa isaa eeguu baatee hamma kanaatti ajandaa guddaa miti anaaf. Ajandaa guddaan rakkoon amma Oromoo keessatti ODP fi OLF gidduu jiru kuni dagaagee Oromoo duwwaaf miti biyya sanayyuu bittinsuu bakka danda'u gahuu akka danda'uun arga. Kanatu baay'ee na yaaddessaa kanan tuquu barbaade. Oromoo keessatti misteekii xixiqqoo jirtu fuudhanii gandummaatti uwwisanii namoonni diinota ta'an akka shakkuutti namoota alaa ta'uu qaba. Maaliif kanaani Oromoodha jedheen fudhadhu waan interestii Oromoo hammas faallessu namni Oromoo ta'e hojjeta jedhee waan hin yaadneef. Kanaaf waan gandaatti makanii baay'ee kan dudubbatan alaanis keessaanis diina walirratti kan baay'isaa jiran keessumaa immoo rakkoon amma dhalate kun gara humnaatti akka deemu utuun nuti jaarsolii jennu Oromummaa rukuta kan jennu otoo jennu keessa sabotaajiin waan walganuu waan jiru natti fakkaata. Kanatu baay'ee na yaaddessaa konfronteeshinitti yoo deeme immoo kan moo hin jiru lamaanuu hin mo'ama.
Oromootu mo'ama, Oromootu rakkataa, Oromootu waggaa meeqa boodatti deebi'a. Kanaafi namni karaa mootummaas haa ta'u waraannee moonaa warra qawwee qabus hiikkachiisna jedhaniitti deemu yoo ta'e dogoggora guddaa dogoggora seenaatti hojjechaa jiru. Karaa ABOs amma qawweedhaan Finfinnee gallaa jedhanii yaadu yoo ta'e dogoggoraadha kunis. Maaliif yeroo ammaa qaalii kan ta'e nama qabeenyaa fi lubbuu namaatti wareegamuuf deema. Kanaafi otuu karaan jaarsolii fudhatame, karaan jaarsolii kun otoo namni wareegamiin, otuu qabeenyi hin dhumin lamaanuu karaarra buusa. Namoota dhugaan bakka jirtu baran beekan politikaa biyya sana akka gaarii godhanii kan keessa jiran dhagaan jaarsoliin baay'ee jiru. Maaliif kun taa'anii bakka dhugaan jirtu maaliif dubbachuu dadhaban? Maaltu kana humnatti geesse? Maaliif warri qawwee qaban maaliif jarjaran? Yoo misteekiin jibaate karaa lamaan yoo jiraate kuni haa hiikamu maafi jedhanii ammoo gadi bahanii maaliif biyyatti dubbatan? Yoo waan wal dhaga'uun irratti dadhabamte yoo jiraatte maaliif gadi ba'ee namni gadi ba'eeni? Galatooma ilaa wannan amma gaafii kana kaasee fi karaa seera qabeessa hin taaneen qaxxaamuraan maqaa deddarachuu, qaxxaamuraan injifannoo himachuun fakkeenyaaf boota akkuma samoona kana hordoftanitti namni bakkee bu'aan opidiyoo ta'e tokko gadi bahee waan dubbate keessaa amma baay'een ifa kan jiru loltuun adda bilisummaa Oromoo baankii saamee uummanni karaa lixa Oromiyaa baheetuyyuu jarri kun nu rakkisaniiru nurraa qabaa jedhee himate manni barumsaa hunduu cufame nageenyi jeeqame nuti immoo obsinee dadhabnee iyyannoo uummanni keenya nuu dhiyeesse irraa kaaneetuyyuu amma gara lolaatti deemne kan jedhu sun dhugaan itti fakkaatu akkam hammam beekutti. Maaliif manni barumsaas hin cufamne daandiinis hin cufamne baankiin saamames hin jiru. Uummannis gadi bahee immoo jara kana nurraa dhaabaa jedhee hiriira bahee hin jiru. Wal faana uummanni lixa Oromiyaa nurraa warra maalishiin seera eegsistu federaalii nurraa dhaabaa jedheetu hiriira bahaa ture amma dhufee amma buqahutti lixi kun. Kanaaf egaa sobaan maqaa geeddarachuun gadi bahanii waan akkanaa dubbachuun gara fuulduraatti legitimaayzeeshinii sana ittiin abbaa biyyummaa nama silaa qaxxaamuraan aangootti bahe otoo hin ta'in kan uummanni filee aangootti baase of taasisuudhaaf tattaaffii godhamaa jiru isinitti hin fakkaatu haalli kun? Ka duraati waa'ee maqaa jijjiirrachuu miseensota EPRDF kaaftee fi obbo Rundaasa. Kuni dhimma isaaniiti waan baay'ee nu rakkisuu miti. Riiformiin ka jalqabe heera keessatti. Heeraatu jira ka amma ittiin bulu. Durii akka adda bilisummaa Oromootti fudhataman qabu gaafa jenneetu jira. Garuu amma working paper illee ta'uu danda'a gaafa jennees qabna. Amma dhugaan jiru heera biti ittiin bultu jira ka EPRDF. Akka dhugaa yoo barbaadde heerri kuni odoo sirnaan hojiirra oolee ta'e rakkoon baay'een amma jirtuun dhalattu turte. TPLF heera hojjechuu danda'u barreessiteeti hojiidhaan waan biraa saamichaa fi ajjeechaa fi kanatti dabarte jeequmsa kana uumte. Egaa kana jijjiiruun heera san jalatti buluuf of keessaa jijjiiramni dhufuun waan fooyyee miti. Akka laafutti as hin geenye jarri keessa jirullee kaada jirullee tokko kana maqaa jijjiirrachuu isaaniitiif kana baay'eetti rakkachuun qabnuun se'a. Jijjiiramni kuni heera jiruun haa deemu, konstitution jiruun haa deemu kana akka gajjabeessuu qabu. Heerri tikfamuu qaba. Heeraaf oggoluu qaba namu warri mootummaarra jirus kan mootummaarra hin jirres. ABO'nis
mootummaan naannoo Oromiyaatii fi mootummaan federaalaatis heera kanaaf oggoluutu irra jira isaan buluu mirkaneeffachuu qabna. Hanga kun jirutti yoo kana gajjabeessine rakkoon furmaata ni argatti. Jaarsi biyyaa bahee qeerroonis bahee akka waliigalteen isaanii hojiirra ooltu taasisuu hin danda'amu. Dhiibbaa garaagaraa Oromoo keessaayis ta'e Oromoo alatti dhiibbaa irra jirtu dhiisanii jaarmoota Oromoo hunda walitti harkisanii akka abbaa ta'anii amma isaan mootummaarra waan jiraniif ODP'n akka walitti haasawanii ititaa deemu jijjiiramni kun taasisuuf garaa bal'achuutu isaanirraa eeggama jalqabatti. Diiteelii kaanii gara dhihaa waan kakaafte kana garii isaa mirkaniin kanaatu ta'ee jedhanii himuun nama rakkisa. Yeroo waan tokko irratti walii galan isa san furmaata godhuuf sochiin yoo ta'u waraanni ittisa biyyaa raayyaan ittisa biyyaa gidduu seenee miseensota adda bilisummaa Oromootti roorrise jechuu himannaan jira. Kuni akkuma jennetti karaa nagaa ta'anii mari'achuun koreen jara lamaan irraa tolfamti walitti deebitee haasa'uudhaan furmaata argachuu qabu. Sensational godhuun namarra hin jiru. Rakkoon namni hin furre hin jirtu. Kana jaarolinis duukaa bu'u. Jaarmoonni lamaanis maqaa ummataatiin kakatanii yookaan socho'aa jiraniif akka walitti hin buune taasisuutu irraa eeggama. Kan gajjabeessuu qabnu konstituushinii. Waltahiinsi ammaa kun immoo beektaa leejitimaasii abaluuf kennaa sochiin isaan godhanii leejitimaasii argachuu fi wanni jaanillee amma hin jirtu. Leejitimaasii argachuun filmaanni gaafa ta'e filmaanni qajeelaan mishoon akka ta'u fair and free elections filmaanni mishaa fi walabni yoo ta'e ummanni namootatti amanan gaafa filatan leejitimaasii warri qabu ummata kana bakka bu'ee dubbatu isaan ta'an. Kuni amma paarlamaan jirullee akkatti filame hin beena. Amma hojjetu heeraan adeemuu jenna malee akkatti filame hin beena. Akkuma amma jechaa turtanii EPRDF keessallee rakkoon jiraachuun mala. Seera isaanii caccabsanii taasisuu dhimma isaaniiti. ABO keessaa gara ABO'tis rakkoon jiraachuun mala. Amma kana dhiifnee rakkoo isaan keessaa dhiifnee jijjiiramni kun akka karaa qabatu taasisuudha. Walitti bu'uun akka hin jiraanne. Isa kana yoon irra butadhee seenaarraa waatti dabale yoo hayyama naa goote seenaa Oromoorraa waan yaadachuu qabnutu jira. Waan waggaa 200tti yeroo dhihaatuu fi gaafa Oromoonni wal quban qabne wal mari'anne gaafa dammaqiinsi sadarkaa ammaan gahin waan Oromoo irra gahee jira ka fafa guddaa ta'e haga ammaatti Oromoo miidhe. Fakkeenyaaf humna gurguddaa warra qabu Raas Aliitu ture 40,000 hamma 60,000 kaavalerii bobbaasuu kan danda'u waraana guddaa qaba jechuudha. Giiftii Mastawaatii ture, Giistii Warqituu ture. Wal quban qaban, mariin qaban, dammaqiinsi hin jiru gara ummataattis yoo ta'e isaanii humna akkasii bobbaasuu danda'u kana shiftaan ka'ee isaan hundumaa injifate. Eenyu namni suni seenaan kabeetu Tewoodiroos. Odoo nuti kanaatu qooda guddaa qaba, kanaatu qaba, anaatu qaba jennu shiftaan akkasii ka'ee ammas jijjiirama kana fudhachuu danda'a jeeti sodaan qaba. Achi boodaas waan ta'ee jira. Gaafa Iyyaasuun aangoorra dhufe humni biraa guddaan tokko ka ture gara waraanaatis karaa politikaatis humna Fitooraarii Habtogorgis sossoosu ture. Diplomatic dispatch kaniin dubbisee arge qorattoonni adda addaatis ka himan yeroo sanii Dajjaaj Tafariin fonqolcha mootummaa kuudeetaa Iyyaasuu irratti kaasee isaa deemu mootummaa Oromootu ijaaramuu deema Habtogorgisii fi warri Iyyaasuu gargaaru jedhanii ka dubbatanii yaadadha. Garuu jarri wal quban qabu. Dammaqiinsi hin turre. Hariiroon isaan jidduu gaariin turre. Mariin hin jirtu. Hooggana waliin kennine. Wal duukaan deemne akka laafutti injifatamanii kasaaraa dhufte sanirraa
waraana meeqaatu ta'e miidhaa meeqaatu achi booda dhufe kanan beena. Gaafa mootummaan Haile Sillaasee kuftus kanumaatu ta'e wal quba qabaachuu dhabu, wal duukaa hiriiruu dhabu kanaatu argame. Maaliif humni tokko warri silaa hooggana kennu yeroo sanillee hoogganni silaa hin mul'ata ture amma Jeneraal Taaddasaan akka hooggana qabsoo Oromootti as bahee ture. Garuu harki caalu warri gaafa sanii polotikaa keessa jiru garaagara ta'e wal duukaa hiriiruu hin dandeenye. Jeneraalli nama hanga tokko qabatee daggalatti bahu achi bahee qabsoo gochuuf yaalii godhuu irratti wareegama guddaa sanii kafaluutu irra gahee garaagarummaan wal duukaa hiriiruu dhabuun dammaqiinsa konseensas dhabuun kasaaraa isiin fiddee hin argina. Achi booda immoo 91 dhufne kareefu dubbanne sanii warri TPLF qaroodha. Duraan sanii waan kana baraniif hooggana qabsoon Oromoo argatte san adda bilisummaa Oromootiin akkan hoogganan isa moggeessu uummata keessaa baasu humna biraa jaarrattee Oromoo irratti kaasu wal shakkisiisu isa kanaan of jiraachifte hanga tokko amma gaacarraan argame humni addi bilisummaa uummata Tigraay jaarratte suni akkumaan reefu siin jedhetti waan abdachaa turre gochaa TPLF irraa gaaffii ummataatis dhaga'ee akka hurgufatee ofirraa kaasu abdachaa turre kan siin jedhanitti hin deebi'a. Achi geenye amma humni kun EPRDF keessatti humna Oromoo irraa ijaarame akkasitti amanama. Isumaasi yoo alagaan illee hangi tokko keessa jiraate humna Oromooti. Carraa kana dabarsuun irra hin jiru. Humnoonni Oromoo kan biraa, hoogganoonni polotikaa Oromoo kan biraa isaan kana wajjin ta'anii jijjiiramni jalqabe kuni akka galii isaa ga'u. Yoo xiqqaate hamma uummanni karaa mirkanaa'een idda buutota isaa filatu fair and free election ta'e waggaa 2 qofaatu hafe. Hammasitti walii obsanii hanga uummanni hoogganoota haaraa filatu san walii obsanii jijjiirama kana bu'uura isaa gaffageessutu irraa eeggamaan jedhanii baay'ee galatoom. Rakkina kana dura ture san akka deddeebifnee irratti uumne irraa barree amma walii wajji dhaabbachuu walitti bu'iinsa irraa of qabu jaarsi biyyaatis bahee beekaanis bahee walitti bu'iinsi akka hafu jara kanatti iyyachuu ODP'nis addi bilisummaa Oromootis jaarmoonni biraatis walitti dhufanii karaa nagayaa kana jijjiiramni akka bu'uura isaa gaffagaatu taasisu isaatu Oromiyaafis Itoophiyaa guutuufis naannoo keenyaafis bu'aa qaba. Kanarratti wal jajjabeessuun namarra jira. Baay'ee galatoomi. Egaa waa baay'ee kaaftaniittu yeroon keenyas dhumaadha jira. Wanti kaaftan gagaariin waan OPDO fi ABO'n hirmatanis tuttuqxaniittu garaagarummaan nuti jiruyyuu immoo shakkiidha kan jedhudha. Shakkiiwwan sana keessaa fakkeenyaaf naannoon biraa hidhatee otoo jiru Oromoo maaliif hidhata kan jedhu irratti xiyyeeffachuunis barbaachisaa akka hin taane namni hin dubbata. Haa ta'uti Profeesar Asfaaw wanniin yeroo baay'ee kan namarraa dhageenyu hundatu injifannoo himata. Dargaggoon injifannoo himata, OPDO'n immoo injifannoo himata, OLF'in himata, natu kana godhee ODF maaloonis warri galan hundumtuu nama 2-3 haa ta'anii wanti galees wanni ala jirus inni aangoo kajeelus hundumtuu injifannoodha himata karaa. Baay'inni injifannoo kun nama joonjessuu danda'eera jettee yaadda Profeesar Asfaaw? Yoo injifannoo kana anatu fidee jetta ta'e itti aanee maal yaaddaadha rakkoon? So what? Ijaan ani itti dafqee, ijaan ani itti du'ee, ijaan ani fide ani adda kan ta'e mirgaa waan amma deemu kana keessatti argachuun narra jira yoo jette durumaanuu ofii fi dhaqqabsooftee sabaaf miti jechaadha. Yoo hayyee
anumatu fidee itti dhiigee itti du'ee ammoo suni wareegamni suni hundi kan kafalame saba koo fi saba kanan bilisummaatti filannootti geessaa kireeditii sanarraa dhimman qabu kan hin duraanuu qabsaa'e sanaa fi jetta yoo ta'e kireeditii fudhachuu baatte it doesn't matter. Kireeditii fudhachuu miti rakkoon ammoo yaadni isa lammaffaatu babbarakachaa dhufe warra kuni faachi kun kan kooti warra jedhutu. Kanaaf faacha irratti amma faachan taane wal saamuun homaan godhu gaafa injifannoon keenya gaafa namni filannoo mishaa fi walaba ta'etti deemee achiin geenyee Oromoon hogganasaa filatedha. Gaafa sumayyuu mee warri seenaa qoratan keessa deemanii qulqulleessanii injifannoon kun eessa akka dhufe haa katabani. Karaa irratti dhaabbannee akaakii jarraaf jechuun amma yeroo isaas miti achuun geenye abdiin taanedha nama alaachaa jira. Ani akkuma sila jedhe amma waan deemaa jiru baay'ee na yaaddessayyuuti. Kanaaf yeroo itti hirarru miti jechaa kooti. Baay'ee galatoome. Profeesar Asfaaw qabxii gaarii kaase gabaabsineetuma kana kaafneetu gara nagaa buusuudhaaf maal gochuu qabna kan jedhutti deemna. Waa'ee faacha fudhachuu yookiin injifannoo himachuu kanarratti duruma'uu ummata aangessuu fi nama tokko aangessuu jidduu garaagarummaan jiru maaliin obbo Xaa? Qabsoo uummata kamii keessaa dhimmi akkanaa inuma qunnama. Namoonni kaayyoo fi akeekaatti cichanii dhimma uummataa dursanii itti fufan, obsanii ciniinnatanii itti fufanis jiru. Maaltu keessa naa jira jedhaniis akka jiran hawaasa namaati keenyaas. Maalan keessa argadhaa? Maaliin keessa argadhaa maaltu keessa naa jiraas kajuu jira. Fakkeenyaaf hinaaffaa guddootu jira dhugaa himuu fi amma adda bilisummaa Oromoo irratti jaarmoonni adda addaa kan Oromoon ta'in illee jaarmoota Oromoo keessallee amma waan sila haasa'u malee miti hinaaffaan ni jirti. Maaliif jaarmanni kun akeekni qabatee kan uummata dammaqsuuf gargaare. Oduu ABO'n jiraachuu baate ODP'nis hin jiraatu. Eessa gahe immoo sadarkaa guddaa olaanurra gahe uummata dhihaa barii kaabaa kibbaa sochoose. Qabsoon kun itite hundumtinuu warri dhimma mataa isaaniitii jechallee haa ta'u akka gabaa polotikaa keessaan baane jedhanii miidiyuumarraa fi namoota muraasaas walitti qabatanii jedhanillee qooda qabuun jedhaan hundi gumaache. Hunda caalaa immoo warri jiru amma riwoordii barbaadurra warra qabsoo tanaaf kufe qabsoo tana keessatti kufe yaadachuu kaafallee kufaa jiru yaadachuutu namatti jira. Hunda caalaa immoo kan irraanfatamuu hin qabne bara kurna dabre keessattuu immoo bara 3-4 dabran keessatti uummata dhihaa barii kaabaa kibbaa Oromiyaatii bahee harka duwwaa warra waraana akka jabaa hidhatee dura dhaabbatee taankii dura dhaabbatee falmate gatii guddoo kafale kana irraanfachuun namarra hin jiru. ABO biyya ormaatii fi daggala keessaa baasee akka sirnaan karaa polotikaa hojjetu taasisee ciisa. ODP OPDO dur hacuuccaa TPLF jalaa baasee ciisa. Maaliif tumsa tahee fi tattaaffii warra godhe saniif OPDO keessa ta'anii warra tattaafate saniif guddoo gargaare. Wareegamni uummanni kafale. Wareegama san malee isaanuu hacuucca san jalaa bahuu hin danda'an turan. Poolisii Oromiyaa kaarrallee uummata tiksutti du'aa jiru kana dammaqsee if duukaa hiriirse uummata kana yaadachuu namarra jira. Sababaa kanaaf jaarmoonni hundinuu qooda qabanii walaa caalu
sadarkaa adda addaatti sani warra seenaa barreessuuf haa dhiifnu hundisaa namuu qooda keessaa qaba. Kanammoo uummataatu murteessa dhumarratti ka ta'uuf ka hegere biyya bulchu wakiilota isaa uummanni filachuuf jira. Amma riiwoordii barbaadu ani ittiin madaa'ee ka du'e maal haa ta'u yoo warri madaa'ee fi ka jirru yoo kana himanna ta'e. Kanaaf isarraa guddachuun namarra jiraan jedha. Riiwoordii barbaaduun qabu qabsaa'onni. Hinaaffaa fi of dhaadhessuun aanatu kana godhe jedhanii waan ofii godhan sana caalchisanii himachuun gara asumee ana jedhu sanatti fi bu'aa nam-tokkeetti deebi'eetuyyuu kan uummataa nu irraanfachiisaa. Dhugaadha. Kuni beektaa hinaaffaa guddooti jira. Abaa warratti jaarmoonni Oromoon ta'inuyyuu jaarmoonni biraatu itti hinaafani. Maaliif fudhatamanni Oromiyaa keessatti qabu. Iddoo biraatti illee waayiloota jaarmoota uummata biraatii wajjis hojjechaa waan tureef iddoo biraatti illee fudhatama waan qabuuf namu walitti hinaafa kuni gaafa filmaanni dhufu waan murteeffamuuf jiruuf odoo kanatti immoo if rakkisuu baatanii katti hinaafu baay'eedha. Beekamaadha. Jireenya polotikaa keessa kun inuma taha. Garuu obsa godhatanii filmaata uummataa saniif qopheessuutu wayya irra aanuu qabna. So kana Professor Asfaw waan amma jennu kana keessummeessuudhaaf inaaffaas aga tokko gad qabbaneessuuf anatu kana godhe kan jedhu sana anatu caala hojjete anatu caala dafqe anatu madaa'e obboleessa kooddu'e kan jedhu sana hunda keessummeessuu kan danda'u institutionii wayii hundee seeraaf heera tokko qabeessa biyya qabu hin qabnu amma ammaatti. Sanammoo lafa kaa'uudhaaf aadaa sana iyyuu ijaaruudhaaf bara dheeraa barbaachisa natti fakkaata. Aadaadhuma seera ulfeessuu, aadaadhuma heera ulfeessuu hin qabnaa ture akka sirna gadaatti seerri ilmoo caala nama mararti jedha Oromoon. Sana irraanfanne ijoollee abbaa gadaa sanas miti, Amaartichas miti, Faranjiis miti, Arabas miti, walanqattee taaneetu of argan amma akka keenyaatti aadaa sana hin qabnu. Egaa kana hunda bira darbinee gara nagaa buusuutti deemuudhaaf maal faatu godhama tarkaanfii attamii yoo fudhatametuyyuu barbaachisa Professor Asfaw. Ani nagaa buusuuf waan baay'ee ta'uu qaba. Wal caalu waan ta'uu qaban suni. Kanaafi kamtu adursuu kamtu boodatti haafuu kan jedhu irratti hin yaadne kanaafin calluma jedhee yaadolii koonsii darbadha. By the way, ABO'n sirriidha, jaalala sabaa guddaa qaba. Dhaabboleen ittiin hafanii ni jiraatu. Garuu filannoof waggaa lama tafa. Jaalala duwwaadhaa fi waan kanaan dura hojjetteen kana duwwaa abdattee nan filama jettee teessa yoo ta'e sarpiraayiziin guddaan dhufuu ni mala. Kanaafi warri ABO dorgoman illee chaansiin isaanii baay'ee guddaadha. Kanaafidha isaanillee interestiin isaanii gara filannootti ta'uu qabaan jedha. Waan ta'uu qabaa kan jedhu inni guddaan tokko shakkii utubamaa ijaaramaa jiru kana jigsuudha. Shakkiin kun immoo deemeetii wanjala walii gumeessuutti dhufe. Yoo baankiin zarafame onegidha jedha televizhiniin Amaaraa tokko achi Oromoon fuudhee kunooti biyya booressuu jiru jedha. Yoo namni tokko hidhame kunooti Dr. Abiyyi Tiisisee jedha. Isuma mandara keessaafiyyuu wanjalli karaa lamaanuu dogoggorri karaa lamaanuu walii gumaachamuun irra hin jiru. Wanjalli wanjaladha. Akka wanjalaatti mootummaanis wal gargaaranii ABO'nis wanjala kana xiqqeessuun nagaa biyyatti deebisuun baay'ee barbaachisaadha. Garuu wanjala ta'e hunda walitti laxxafuun sun shakkiirraa kan dhufeef waan ta'eef kun dhaabbachuu qabaan jedha hatattamaan. Lammaffaa karaa lamaanuu shakkiirraa dhufe karaa lamaanuu namoonni gorsan karaa ABO kan gorsan karaa mootummaas Dr. Abiyyi fa'aa obbo Lammaa fa'aa warri gorsan
buburree ta'uu qabu. Yaada wal fakkaatu duwwaa fidaniitti dhufoo ta'e takka nama mootummaa keessa jiru beekta waan inni hin jaallanne itti mu sodaatta. Namoonni immoo gorsan hundi luucaanii ideoloojii takka qabatanii deemu yoo ta'e suni rakkoo guddaa fiduu danda'a. Takka karaa lamaanuuti waan ati hin barbaanne dhugaa jirtu garuu buruqsee nama sittimu nama waan ati gootu hunda sirriidha jedhee harkasii rukutuutu hin ta'in lakki kun booda rakkoo fidaa har'a yoo mooneyyuu booda rakkoo biyyaaf fidaa jedhee kan dhugaatti mee gara utuma mo'amaniiyyuu takka afaan ingiliziitiin you win by losing jedhama takka utuu mo'amtuuti moota beekta kanaafi yaada gorsa nagaaf ta'uun kan gorsamaniin utuu jaarsolii akkasiitiin of laatanii tokko duwwaa utuu hin ta'in jechaa kooti. Sadaffaa lamaanuu seenaa bareedaa yeroo gaarii irra jirra amma Oromoon waggaa 100 ol bakka amma jiru kana jiraatee hin beeku. Kun harka keessa otoo isaan achi taa'anii harka isaaniitti bahe taanaan seenaan isaaniif hin dhiisu. Unuufis hin dhiisu calma jennee teenyee akka kun ta'u goona taanaan kanaafidha. Waan danda'ame hundi keenya kuni leegaasiidha. Leegaasiin ammaa kun immoo barcuma abbaa fe'eetii olidha. Kanaaf kun darbuun irra hin jiru. Seenaa akka ta'e hubachuun isaanii irra jira. Seera kana biraan shanaffaa kan hin tuqu jaarsolii kabajuun, jaarsolii sodaachuun yoo konfliktiin dhalate jaarsolii 5, 10, 15 kan dubbii xiinxalanii karaatti deebisan guutaniiru biyya sana keessa karaa lamaanuu namoota filatanii mee dubbii kana laala akkamiin eegdu rakkoon kun dhalataa jira jedhanii jaarsolii itti makuun baay'ee giddu galeessa kan giddu gala gochuun baay'ee barbaachisaadha. Biraan ABO fi ODP'n mee kan sila jedhedha dhaadannoodhaan isloogaanii haa barbaaddatan. Ilaa ABO'n jaalala biyyaa qabaa jenne muuxannoo cichee rakkoo keessa darbee dhufee jaalala guddaa sabaaf ijoollee qabdu of jalaa qabaa jenne. ODP'n immoo muuxannoo mootummaa ijaaree achi keessatti mootummaa sana qabaa jenne. Mee utuu kun lamaan walitti dhufeeti humna akkamii ta'a humna akka ajaa'ibaa ta'a. Humni kun immoo mootummaa amma jiru kanaadha hunda caalaa gargaara. Karaan filannootti deemu sunis baay'ee bal'ataa jechaadha. Kanaafi ABO fi ODP'n dhaadannoo isaan irratti hojjetan irratti hojjechuu qabu. Gara biraan xiiqii baay'een argaa xiiqiin poolitikaa miti. Xiiqiirra ka'anii warri gorsaniin isin jiraatu xiiqiin poolitikaa miti xiiqiin hafuu qabaan jedha gabaabseedhuma. Karaa ABO's yaada ABO'n kan dhufe yaadaanidha. Yaadni ABO'n fide kun ijoollee hiikkachuu isaan immoo ammoo jaalala sabni ABO'f qabu sana akka humna ta'e baranii yaadni sun humnatti geeddaruun ABO gargaara, Oromoo gargaara, ODP's ni gargaara. Yaadni kun qawweedhaan hin mo'amuun jechaa jira. Kanaafi yaada sana yoo ammatanii dharra karaan bal'ataan jedha. Saddeettaffaa waan jara duwwaatti warra hoogganoota poolitikaa duwwaatti quba qabaadha jirra. Garuu miidiyaan Oromoo keessumaa ONN, OBS hundi isaanii dhaqanii dhugaa saaxilanii dhugaa baasuun baay'ee barbaachisaadha. Abbaa fedhe yoo ta'e dhugaarraa hirkatee dhugaarraa ka'eeti mo'uu qaba, mo'amuu qaba. Namni dhugaa jallisee qabsoof immoo tarkaanfachiisu hin jiru. Qabsoon dhugaadha. Sun lamaan waliin faallessu. Dhugaaf deemta yoo ta'e qabsoo Oromoof deemta maaliifi nuti waan namaa barbaachuudhaafidha qabsaa'aa jirra miti. Miidiyaan boodattafaadha. Baay'ee yeroo baay'ee kaawuntariidhuma gochuullee dadhabaniiru. Oduu warri isaatti takka afaan Amaaraatiin uumanii dubbatan illee sanallee kaawuntarii kan godhu jiru.
miidiyaan keenya baay'ee dadhabaadha. Keessumaa investigative kan ta'e waan dhaqanii qoratanii dhugaan bakka jirtu baranii dubbatan sana irratti dadhabbiidha. Sagalaffaa eleekshiniin eleekshiniif deemnaa jenna. Mee amma nagaan xiqqoo boora'ee ABO'n eleekshinii dhufu keessatti otoo hin hirmaatiin haa hafu. Mee haa yaaddu sinaariyoo akkasii. Kun abbaan fedhe dhumiti amaarruu nagaa biyya sanaa fida jedhee yaada. Poolitikaadhuma xiqqoo biyya sanaa namni beeku filannoo sana keessatti ABO'n hin jiru taanaan leejitimeetii. Kana tiksanii achiin ga'uun warruma Itoophiyaa jaallatuuf iyyuu biyya sana jaallatuuf kan Oromoo dhiisiiti. Itoophiyaadhuma sanaaf kun baay'ee barbaachisaadha. Ammoo boone haa jedhanime abbaan moo'iyyuu abbumti fedhe haa moo otoo ABO'n keessaa qoodan fudhatiin leejitimeetiidha jennee sana fudhannaa. Eenyu kanumti kana fudhatu achi sana bira dabarreerra. Kanaafi otuma jibbaniyyuu akka ABO'n hin guddanne otoo fedhaniyyuu tirsiisanii achiin ga'uun isaanumaafuu gaariidha warra ABO jibbuuf iyyuu jechaa jira. Kanaaf eleekshiniin kun boora'uun qabu. Gara biraa lamaan tokko na hafee tokko maaliif akka dafaniin goone amma yoonaatti iyyuu hin beeku. Birriin biyya sanaa otoo geeddarame qalbiin warra dhufanii bobboressan kun at least chaansiin isaanii xinnaata. Maaliif horiidhaanidha booressu gara caala wattaadarra ergaan jiranii. Horii immoo birrii Itoophiyaa kuufatanii yeroo ta'u birriin sun geeddarameeti amma at least meeshaan isaanii inni guddaan jalaa fashala jedhee yaada. Dhumarratti yaannin an qabu otoo ODP fi ABO gidduu rakkoon jiru kuni maaliif koraaniin furama? Kora waamuun aadaa keenya keessadha jira. Mee lamaanuu kora nagaa haa waamanii jaarsolii inni jedhe yaada tokkodha. Yoo sun hin ta'u bal'isnee dhuma haasofna yoo jedhan maal dhoksina? Mee rakkoon jiru buruqee haa himamu walitti haa himnu. Bakka ABO'n balleessetti balleessiteettaa jennu. Bakka mootummaan balleessiteettaa jennu. Maal saalfanna? Haa buruqu haa dubbatamu dubbiin kana karaa kootoo korri nagaa waamame jaarsolii duwwaa miti dubbiin asiifatti poolitikaaf waan dhokatu hin jiru. Maal inni kanaatti maal dhoksina? Interestiif dhaabbannaa, interestii Oromoof dhaabbannaa waan dhoksinu hin qabnu buruqsinee dubbannee mee bakka dhugaan jirtu barree sabni dhugaa sana booddee haa dhaabbatu hin jedha. Kanumaan karaa koo sitti daddarbadhe baay'isee gaggabaabseera. Baay'ee galatoome barumsa guddaa namaa kenna namni kana dhaggeeffatu waan baay'ee irraa bara. Almost case study guddaa jedhetanii fudhadha. Keessattuu waa'ee kora nagaa sanaa duratti ennaasin waa'ee jaarsummaa isin lamaanuu dedeebistanii dubbattan obbo Tahaa maalti sammuu keessan deemaa ture. Jaarsummaan akka aadaatti beeknu egaa beektu isinis waaqaa hafu jedhaa dhiisaa bira darbaa waaqaa hafu alaaramaa ijoollee Oromooti isinuu jedhan wal dhungadhaa jedhaniituma bira darbu. Dubbii xiinxalanii burqaa rakkoo eessa akka ta'e burqaan shakkeessa akka ta'e jaarsi gadi hin kofforu akka aadaa keenyaatti. Garuu amma idda Profeesar Asfaaw waa'ee kora nagaa kaasee namnumti ofuma akka ka'umsa godhee jechuudha. Isin nama tokko lama dabalachaa alaayyis warra ODP keessaas nama silaa dhaga'umtii qabu achi keessa. Maaliif jarri kun ko'oomummaa qabu ta'a jechuun biizii waan jedhan kan. Hojja baay'eetu eega. Amma warri biyya bulchu kun biyya sana qofa bulchuu miti. Waa'ee dinagdee, waa'ee nageenya, waa'ee dippiloomaasii, waa'ee dinagdee, waa meeqatuyyuu sammuu isaanii qabee jira. Kanaaf otoo namni bakkeerraa jaalala biyyaaf jaalala uummataa olaantummaa mirga ilmoo namaa warri barbaadan Oromoo keessaa karaa hundaa walitti funaanamee akka gorsituutti iyyuu of kaa'ee
jara sanas walitti qabee ilaali iddoo akkanaatti ati sitti dogoggoree waan si dhoksu hin qabnu iddoo kanaas immoo shakkuun sirran turre waan shakkamuu miti jedhee dubbachuu kan danda'u. Naannoo tokko immoo shakke fakkeenyaaf bara muuxannoo bara 1991 keessa darbe Oromoon har'a garagalee maaliif shakkita jedhamuu hin danda'amu. Sanas immoo warri silaa shakkamaman akka beekan gochuu kan danda'u. Gurmuu akkanaa otoo dhaabne otoo walitti harkisuun danda'ame. Hatattamaan jechuu kooti biyya keessaas biyya alaatis walitti otoo guduunfame gaarii isinitti hin fakkaatu obbo Taha. Gurmuun uummata keessaa maddu ka jaarmoota Oromoo gidduus Oromoo fi Oromoo kaan gidduus rakkoo amma argamte tanaas furmaata barbaaduuf karaa nagaa furmaata godhuu fi haasofni mariin akka jiru nan beeka. Ta duraati jaarmoonni Oromoo akkam baay'anne warri garaagaraa kun walitti dhufanii mari'atanii warri danda'u walitti baqu akkuma jalqabame gariin walitti baqutti ka'an walitti dhiyaatanii waliin hojjechuutti ka'an kanuma reefus kaafte faadha gara ODPs gara ABO'tis kanaatu jira. Warri walitti baquu hin dandeenye immoo fooramii tokko lafatti wal mari'atan akka qabaatan. Sochiin kun ammoo yeroo dheeraaf deemaa jira. Jijjiirama kana duraa'uu jalqabeeti deemaa ture kanneen an quba qabu. Amma wanni irra gahe kanuma warri danda'u walitti baquu warri kaan ammoo fooramii tolfatanii dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti hariiroo Oromoo kaanii wajjin godhatan irrattis akka waliin socho'an jechuu mariin deemaa jira. Oduma rakkoon tun deemaa jirtu dhihuma amma OFC fi OLF fi ODP'n waliin taanii mari'achuu isaanii yaadadhaa nama jajjabeessisu. Dhaabachuu qabu sun itti fufuu qaba. Hawaasa keessaayis hojiin sun akka jajjabaattu sochiin akka jiruun beekaa eessa akka gahe amma himuu hin danda'u. Yeroodhaan as bahuuf jira. Uummanni keenya jaaroleen biyyaa beektonni qeerroon dargaggoon akkasumatti taa'ee ilaalaan jiru jechuufi. Sochiitu jira. Dhiibbaa barbaachisu gochuuf yaada furmaataa kennuuf jara kana gargaaruuf dhiibbaa irratti uumuufi kun deemaatu jira. Akeekni guddaan tokko kana keessaa tokkummaan akka jabaatu, tokkummaan Oromoo akka jabaatu. Isaatu Oromiyaafis Itoophiyaafis anjaa guddaa kenna bu'aa guddaa qaba jechuudhaaf. Hundumtuutti amanee kanarratti hojjechuun infeessaa itti jiraniis. Akeekni kun qawween polotikaa keessaa bahu. Lamu wal ajjeesuun wal injifachuun fiddu. Waluma ajjeesuu itti fufna malee injifannoon fiddu. Injifannoon filmaataan haa dhuftuu hidha. Yoo jeequmsi kun dhaabachuu baate mootummaan amma jirtus beektaa Oromoo waan ta'aniif isaan hogguu qajeelaa hojjetan jechuun hin danda'amu. Sirna abbaa hirrummaattis geessuu dandeenya. Jeequmsi dhaabbachuu qaba. Nama isaanis akka maatuu kaaftee wanni isaan eeggatu. Namni isaan keessa hin jirre waan isaan eeggatu beekuu hin danda'u. Hariiroo addunyaatis kan naannoo keenyaatis waan baay'eetu jira. Kanaaf isaanillee qusachaa akka karaa irratti ittisuuf barbaachisa. So akka qawween ammoo waan keessa akka baatu. Isaantu jechaa turanii polotikaa keessa akka baatu taasisuun namarra jira. Kana hunda keessatti uummata keenya irraanfachuu miti. Uummanni iddoo amma geenyeen nu gahe gatii gurguddoo kafalee dagatamuu hin qabu. Isaatu duukaa jira. Filmaanni gaafa dhufes kan irraanfatu waan deemaa jiru kana. Filmaata durattis akkasumatti taa'ee ilaalu. Rakkoosaa, fedhisaa karaa himatuun hin qabataha. So uummata keenya illee kabaju. Uummata bal'aa kabaju. Maaliif isa malee jaarmaan taanu. Hundi keenyaa maqaa uummata saniin ODP'nis, ABO'nis dubbachaa jirani. So qabxii kaan caaltuun qaba jechuun yoo jiraatte filmaataatu gargar baasa. Walii obsinee amma
yaada keenya uummatatti dhiyeessu ammoo tokkummaan Oromoo cimuu qabdi. Jaarmoonni walitti dhiyaatanii akkaan jedhe foorumii waliin irratti hojjetan. Yoo jaarmaa tokkotti walitti baquu dadhaban warri hin dandeenye foorumii itti waliin hojjetan waliin mari'atan qabaachuu qabani. Keessattuu mee if dura deemnee yoo laalle gaafuma filmaanni ta'uu sadarkaa federaalaatti wal dura dhaabbachuun fa'aa gatii guddoo hin qabdu. Maaliif walii wajji carraaquun ammarraa yoo hin saganteeffatin rakkootu as deema jechuudha. Humni sagaleen uummata keenyaa faffaca'uun kan qabne beekanii ammarraa saganteeffachuutu irra jira. Yoo dhugatti itti amanna ta'e ta'uus qaba filmaataan malee kana booda Itoophiyaan biyyan taatu filmaanni jiraachuu qaba. Olaantummaan seeraa kabajamuu qabdi. Heeraan buluutu irra jira. Heerri kun akka jirutti wanni hin barbaachifne gadi jijjiiramuu danda'a. Amma heera jiru kana qabatanii jijjiirama jalqabame kana hojiirra oolchuuf filmaatatti geessuu danda'utu irra jira. Achi gahuuf walii wajjin hojjechuun barbaachisaadha. Oromiyaa keessa jaarmayni 2-3 wal dorgomuu danda'a ta'a. Sadarkaa federaalaatti faammoo waan san caalu irratti walii galuutu irra jira. Hojii gurguddootu isaan hundumaa eeggata. Waan xixiqqoo irratti shakkii fi hinaaffaa waan kana fakkaatu irratti yeroo dabarsuurra hojii uummataa gurguddoo sanarratti fuulleffatanii isa saganteeffachuutti akka deeman karaa danda'amu hundaan iyyannaatti dhiyeessuu, dhiibbaa irratti godhuu, yaadachiisuu, jajjabeessuutu irraa eeggama. Uummanni taa'ee ilaalaan jiru jaaroleenis karaa adda addaatiin jiran gaafa xiqqoo kana caalaa sadarkaa addaarra gahe, wayyaarra gahe deebisanii haasa'uun danda'ama ta'a. Amma garuu dhukaasni akka dhaabbatu, akka walirratti hin dhukaafne jaarmanii Oromoo tokkoon irratti akka hin bobbaane taasisuun dirqiidha isarratti hojjetamuu qabaan. Baay'ee galatoomaa isin lamaanuu akka haasaa keessan lamaan akka yaada xumuraaf akka dhaamsa xumuraattan fudhadhaa. Keessaa'uu xiiqiin siyaasa miti. Xiiqiin nagaan fiduu kan jedhuun dhaamsa kana yoo guduunfine immoo karaa biraa Oromoon warri siyaasa Oromoo gaggeessan hayyuuwwanii fi warri qabsoo kana keessatti waa baay'ee kan falan diinni akkamitti amma harka nuu rukutee karaa lachuu inni aba'oo gargaaru fakkaatee aba'oo loluu waggaa 27 loluun keenya dogoggora warri jedhan Tigraay irraa hin dhagahamaa hin dubbifna. Karaa biraa immoo jarri wal loltee jedhanii harka kan nuu rukutan biyya balleessuu fi Itoophiyaa balleessuu fi yoo bulee jaarmaan kun yoo amma baduu baate biyyi Itoophiyaan hin baddi jedhanii warri harka rukutanis baay'eedha. Walumaa galatti galiin jaraa Oromiyaa waan jedhan dhabamsiisuu gaafii Oromoo sana akkuma akka inni waliin kaane jaamsuudhaaf hawwii guddaa warra qabanii isaan akka milkoofne egaa gorsa bolaan keenya lamaan asirratti nuu ibsan dhaggeeffachuun dirqama nutti ta'a. Waan tokko jedha Rundo otoo hin deemiin waa tokko torban darbe konferensii tokkotu Maqalee keessa ture. Maqaan konferensii sanaa maal akka ta'e yaadattu? Argeera, anillee argeera. Konferensii nagaa. Laal waraanni eenyu silaa kanumti konferensii nagaa taa'ee dhaga'uu balu. Waraanni eessatti ta'aa jira amma? Eessatti kan namni wal ajjeessu? Kan warra 27 waggaa 27 ammoo biyya saamaa turan eessadha jiru? Kan immoo konferensii nagaa qopheessee nama sana hunda waamu eessadha jira? Akkamitti poolitikaa kana hubachuu dadhabnaa mee kanarratti haayaannu jedheedhuma gudunfuu fi sammuu tokko keessa otoo deemtuun otoo hin darbatiin fixuun barbaanne dhiifama. Baay'ee galatoomi rakkoon hin jiru. Kanaafuu asirratti baanee dhugaa dubbachuudhaaf barumsa guddaan argadhe isinirraa. Yaadan dura qaburraa gara yaada itti taanaan dhaggeeffadhu anumallee baay'ee dhageeddartanii. Egaa abdii qabna deebinee haasa'uudhaan waan akkanaarratti baay'ee ulfaadhaa galatooma. Amma sagantaa biraatti wal arginutti egaa nagaatti gaa. Nagaatti.
Fuck you can know me. I can fuck out Tisa. Namuna will go Jay, will Lisa. Come off beef and want me. Other doesn't boss me. Do what get data. Hercules, I can know me. And you feel nothing. I cannot tinu mamma. It's a tough feel a tape. Oh, my ego laser. What is Santal Chisu? Tuftira ma Haris no al Koru. And you feel nothing. I cannot tinu mamma. It's a tough feel a tape. Oh, my ego laser. What is Santal Chisu? Tuftira ma Haris no al Koru. Oh, to Margino, I can Argentine, Madawali Kenya, Tigara, Giovanni, Any can serve me, Mida me can kufe, Kangargaru ibe, Duan Karata fe.